addaan fayyinaa harraa jedhamee kitaaba qulqulluu keessatti dubbatameeti jira. Namni qabeenya haga fe'ee qabu yoo lubbuu isaa hin baasne maal isa fayyadaa? Waaqayyoon yeroo hundumaayyuu nama dhiifama isa gaafate ni jaalata. Imimmaan ishiitiin guutumaa guutuutti ni laaffiste. Qulqulloonni hojiiwwan waarratan hundumaayyuu amantaadhaan waarratu jedhamee jira. Namni cubbuu hojjeteef imimmaan isaa baafatee bo'u. Eeyyeen cubbuun kee guutumaa guutuutti siif haqameera jedheen. Maqaa abbaa kan ilmaa naafura qulqulluu waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo ijoollee haadha teenya qulqulleettii dubroo maariyaam ijoollee qulqullootaa maqaa waaqayyootiin akkam bultanii, akkam sa'aatii kanaan geessanii, akkam guyyaa kanaan geessan. Waaqayyoon keenya hunduma keenya iyyuu sagalee isaa akka dhageenyu bakka jirru irratti akka isa beeknu, akka isa kadhannu, akka uumaa keenya ta'e akka hubannu kan nuuf eeyyame galanni waaqaaf haa ta'u. Waaqayyoon yeroo dubbatu namni abdii hin horanne abdii horata. Namni dhukkubsate ni fayya. Namni rakkate rakkoo isaarra ni darba. Kanaaf Waaqayyoon yeroo hunda yeroo nutti dubbatu yeruma kamiinuu maal ta'uu qabaa? Waan Waaqayyo nutti dubbate tasgabboofnee dhaga'uu. Waaqayyoon waan nu barsiise, waan nutti himaa jiru hubannoo keessa galchuudhaan hordofuun ni barbaachisa. Amma Waaqayyoon sa'aatii keessan akka itti kennitan ni barbaada. Amma Waaqayyoon sagalee isaa akka dhageessan ni barbaada. Sa'aatiin kun kan Waaqayyooti. Yeroon kun kan Waaqayyooti. Guyyaan kun kan Waaqayyooti. Barri kun kan Waaqayyooti. Torban kun kan Waaqayyooti. Akka jechuu barru Waaqayyoon ni barbaada. Ni barbaada jechuudha. Kanaaf sa'aatii kana yeroo kana Waaqayyootiif kenninee Waaqayyoon waan nu barsiisu, waan nuti inni nu gorsuu barbaade san hundumtu keenyayyuu teenyee mana keessattis waan deddeemnu kallattii adda addaatiin kan qabamne sammuun keenya kan qabame kana walitti fidannee Waaqayyoon yeroo sa'aatii naaf kennaa jedhu itti kennuufi qabna. Yoo kana hin taane nutu hubama yaa kiristaanota. Kanaaf sa'aatii kana Waaqayyootiif kenninee inni immoo lubbuu keenyaaf ifa akka kennu akka nuuf ibsu heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa wangeela guyyaa har'aa kadhannoo qulqulleessaatiin, kadhannoo qiddaaseetiin gidduutti kan dubbifame wangeela Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 7 eegalee waan jiru keessaa Waaqayyoon gooftaan Iyyesuus Kiristoos waan dubbate kitaaba qulqulluu irraa kaasnee ni hubannaa jechuudha. Innis maal jedhaa? Gooftaan Iyyesuus Kiristoos gara Bitaaniyaatti namicha Simo'oon lamxiin irra ba'e tokkotti mana isaatti dhaqee jedha. Gooftaan Iyyesuus Kiristoos gaafa mana keenya dhufu, ati hin qulqulloofne, ati gaarii hojjette, ati yeraa hojjette, ati xiqqaadha, ati abbaa qabeenyaati, ati qabeenya hin qabdu, ati diimaadha, ati gurraachadha hin jedhu. Hunduma keenyayyuu kan inni barbaadu lubbuu keenya qulqulleessinee gara isaatti dhufuu, daandii isaaf mijatu qopheessuu kana barbaada. Kanaaf namichi kun iddoo Bitaaniyaa jedhamtutti kan jiraatu ennaa ta'uu mana isaatti dhaqee jedha. Keessummaa ta'ee mana isaa keessatti taa'eeti otoo ijiruu mana Simo'oon kana keessatti waan tokkotu uumame. Waan isaan hin eegne, kallattii isaan beekaniin sanaan waan adda ta'e raajii tokkotu
dufe isanif rajitae mana sana kesatti inni oto jiru kesumman bra dufe maryam enta efret yedemchi ya harakana kesattu yu buqonnan ishi kaniti adamu tomo buqonnan kulkulleti maryam enta efret yo kana ilalu ishi ni kulkullaw berbaddi jirunchi sagagalum maden wan waqayyo bektun jiru waqa himbekne dandi waqa ratinde mini jalale waqa himbekne elaterti guddaterti hoji ishin nafta ajette ittibobate jirtu magalisun gutuma gututti ishi beka malin sagagalum maden iddo mashatani itigurguramu sana keessatti kallatti haddaddatin jiraachu qaameshi gurguratte jiraachu da pirrakatte waan sana keessatti seente akke jirtu wangeela kana yero dubbisnu ni hubannee chuda yero kana gara mana simuon kana keessatti waadage sirti waan kana ra kana maqulqulleesu waan kana ra kana ma addeesu kana ma fow cubbu kanojjete hoji yara kanojjete dandi wa qarra kan deemu barbaaduuf kan isatti dufu barbaaduuf kallattiin akka mijate kan inni barbaadu deebi'u sana kan jaalatu waaqayyoon gooftaan Yesuus Kiristoos mana Simoon keessatti argamuusaa dhageesse kanaaf shittuu laala urgaansa bareeda ta'e alabastros isa jedhamu gatii mi'aadan bittee gara waaqayyootti gooftaan Yesuus Kiristoos iddoo itti jirutti deemte yeroo kana sanatti mana sana keessatti isa argite isa arginaan waan ishiin hojjette sanaaf badii ishiin hojjette jettee amante sanaaf jiruu duraanitti jiraachaa jirtu sana keessaa akka baatu imimmaan ishii gadiyaasati boosse miila isaa dhiqu qabde achi keessatti Simoon faa ni argan duuka bu'oonnis jiran ni ilaalan kuni amma kuni dhuguma waaqayyoodha mucayyoon tun bar niitiin tun bar yaraa hojjechaa turte sagaagalummaa gochaa turte badii hojjechaa turte daandii waaqayyoo irra deemaa turte akkamitti inni caluma jedheeni inni qulqulluudha jechaatii jirraa miti inni waaqayyoodha jechaatii jirraa miti kana hin beekuu kan jedhanii sana keessatti kallattii adda addaatiin gaafii kaasan sammuu isaanii kana keessatti itti deddeebi'uu qabe ishiin kanaan hin dhaabbanne imimmaan ishii akka boombaatti yaa'a hin boossi waan gochaa turte waan isa hin beekin jaabbaa jaalala uumaa namaa akka ta'e kan daandiirraa daandii badaarraa kan nama gara isaatti waamu hamma fe'e cubbuu hojjete gara isaatti kan deebi'e fuula isaa kan itti hin gurraachiffisne kan argatte hin boossi miila isaa laala imimmaan ishiitiin guutumaa guutuutti miila affiste ara baay'ee ajaa'iba kanaan qofa hin dhaabbanne ammammoo gogsuu barbaadde miila isaa imimmaan ishiitiin laaffistee dhiqxe kana maaliin haa goggogsuette rifeensa mataashii kaaste guutuma guutuu isaa laala miila isaa ni goggogsiste goggogsiste kanaanis hin dhaabbanne abeet yaa waaqayyo abeet jaalala isaa abeet ishiinis hagam jaalala waaqayyootiin hagam lubbuunshee hagam akka fudhatame jaalala waaqayyootiin hagam duraanis fedhii akkam akka qabaattu ni agarsiisa yaa ummata kiristaanota har'as namoonni akkanaa jiranii kallattiin aan hin mijaa'in hin deemna jedhanii itti toluu didee kallattii adda addaatiin cubbuu keessa kan jiran kottaa deebi'aa waaqayyoon abbaa jaalalaati waaqayyoon abbaa dhiifamaati
واق ايون يرو كندو مايو نمد اي فما اسا غافتي نيجالتا فولسا نوتي هنغراچسو نوسي متا كنافي مريم توني غرا اساتي افتي اتشكي ساتي بر لالا حاسوفتي حددا كومين حددا وابايتو جرا كودو ايشين قلقليتي ميتي ايشين غاري ميتي اكميتي دفتي ماليف تجاجل تو توف ديمتي اككي يالا كاومفو ديمتي كنجدو نموني غرغرا جيران دوكا بووني تااني وان كاي وان كان اجاي فچاتي واقيورا برچاتي كلتي فولدرتي لي اسانين يوقون نمي اكميت اكسي مچودندان واقيون ات اغرسي ساتجرا لوبوني قبمتوني يوقفن اكميتي وان سنة إفما واقيورا تاسيسي فودندان هوبتشي ساتجرا أما من سنة كي ساتي كانتو تأي إشين أفتي نيبوز أفتي رفين ساشيتين متاقوك سيتي أما كانان إناوا رتي أكنا قوتي شتو الباستروس إساجد أمو كابتين افتسن سمو متا إساعت الراتين ويا إساعت راتي قدي نكتي أما قافين دوكا بوتا كيسا وفي واني كوني باري يريتو كيتشي كاسي واني كوني شتون كوني أوتو غرغرامي بر قدي قدى باسا جداني يا دي كاسن غافي غافتن كوني سمو اشيني بدي كانو جتتدا سغاغلو ماكي سكندبرتدا غافتو كولي واقف بيتمتين بيكتو غافتو كولي واقف سوداتين بيكتو ماليف كوني تا اودندئ كانجد اي اوف كيستي ديدي بيساتي اوف انجينكو جراتوري واقيو هندما ساني توكون توكون ساني سمو كيستي لبو ساني كيستي لبو ساني كيستي وان دي ديبو توكو توكو نسان سفراتوري إشينغرو قل قل الله فدفي إشينغرو دان دي تديبو دفي وان إشينغو تيكون شبام تواتاتو مالي وان إشينغو تيكون واك أيو دف لا لا هاجم واك أيو أكبر بادو أغر سيفة تجرتي هاجم ديبو دفي دي أكا كواتي أغر سيسيب جرتي هيين هرس فيديها كناك أباتني غرك اللتي واك أيوه أن أكاتات تفودن دعان نموني أبن بايتو جروتا دفنيتو نمرت مرتسو كنمي أبنو كنتا دفنيتو كومتشو نورا كنو في كينيا حلالو أما إشيني اتتئاتي أما إشيني برغيسي كنغوتي غافي كاسي كيساتو يو وانجيلو ما كنراتي بوكونا ديكدامي جا لكوفسا سغالي راتي وان كوني بدينا كوني اوتو غرغرامي نمو تاركا قلي يتي في اوتو غرغرامي غاريدا جداني يادا كاسن غفتان يسوس كريستوس اكنا جدين يا سمعون أني منا كي ستي كسمان هرّا أنا لفيرا منا كي ستي أرغميرا وان أتي سمنا نافقوتي همشين غو أتي بشانو مميلا نافين فيني أتي نبرا جرتا أتي نارغة تيرتا أتي نبرا تيرتا غرو همن سبرا جروكنا أتي سرتي نان كبني أتي سرتي نان فوداني أتي سرتي نان كي سميسني إشينغرو جدي إشينغرو إمي ماني شيتين ميلكو إكتي أتي بشانو ما قل قلو أني أومي كنر لي هين فيني شيني اللي كاما كيسا لبو كيسا بو جمعن بو ستي إمي ماني شي انجلاس ديتي نكدتي لا لا امس يدين كنقفان كنوارتو متي كنقفان كنعبتو متي
Amasi wan milaki yaiti gogsu wan irra afata nafi nafinne nafi nesine afata wanati naafte tokole injiru shingaru rifensa shitin matakiya lala rifensa shitin milakiya gogsite kanaf akamitti kunita a namni gari gafa gode dufu gafa inni jalate lala gafa ishin lubburra bose gara waqattan debia jette dufte ani karattin cufu ehnyutu kana goda ho fakkenyu manille sittanima lala fakkenyanille sittanima ishin wangari hojjetterti wangari goterti maishi dedemzitu maishi den mormitu ma cubbo fi kesan wajjin mormine maisin hojjecha jirtan kana maisin deba kesa jirtan kana wajjin hin mormine wangari shin gote kanaf wan shin debite kanaf malif mormitani malif kanan ilaltani ilalcha kana kesatti malif demtani maaf kana hubattani kallatti kanatin ma hubachu dandeessani jedeni isan barsiise jira yechuda ani garu sin wajjin lala hinjiraddu gara samitti nandebia ishin garu lala hamma saati na argatte kanan daqiquma na argatte kanan saati kanatti fayyadamteerti ya ummata waqayyo waqayyo narranu barsiisa jira waqayyon harrenu giddu jira waqayyon nu bira dabame mbeku malifitin fayyadamne saati gabbi ittigalu qabnu kana malifitin fayyadamne yero isa itti argadde kana malif qisas ofna malif dubatti janna malifitin nidhatin fongofta yesus kristos guyaguyadan mana amanta kesatti mana kristana kesatti nuuf kenna majira mali fakkasu matti caljanne debisna kota fongi igakiya nyada uga jede nuuf late malif guyaguyada nakadu matti debisna malif kutanneto lala ishinbar mariam tun lala ishinbar jirun kesatti jiraacha jirte ummanni biyyasani hundu shi beka cubbusi nugaru lala sana kesatti tane ma akashitti debiudaf ma akashitti dandi goru danditti gurudaf malifin kain malifin jabatin malifin kutatin kanada harrabar guyan fayina harra jedame kitaba qulqullu kesatti dubatameti jira malif kutanno kanatin cimina kanatin itti hindemin ejen namoni bayen bar saati argatanin fayyadamani kan motumma waqaadalan bayetu jiru harren malif jin boru yechu inqabnu iftan yechu inqabnu wagaarra yechu inqabnu torban arra yechu inqabnu yaarra yechu inqabnu harru matana kutachu qabna akka Maryam gafa biratti injenne yoki manaki yakesatti gafa inni dufu injenne bakkuma jirutti bakkuma inni barsiisa jiru sanatti deemte kana goote kana warratte boodarratti yu akkana jedeen tuni sagagaltuudha tuni gaarimiti kan jedamte tun mal jedeni gooftaan Yesus Kristos akkana jedeen lala maqaanshi wangeelli ko bakka dubbi famutti kitabni wangeela bakka dubbi famutti haga bara baratti maqanshi ni kaa maqanshi ni dubbi fama jedeto waqayyon ishid af kenna kana kenne fijraye chuda kana qofani miti cubbunke eden cubbunke gutuma gututti sifa qamera eden cubbunke qamera waqayyon kan kenyalle cubbu kenya hunduma kenya yarra nurahaqu amma akata nurahaqu dandaun nu yaqopofnu haksi sudaf hakan haksi sudaf fedi aqaban waqayyon abba fediti
fayyuu barbaadda. Cubbuun kee akkas irraa dhiqamu ni barbaadda. Dhukkuba dhukkubsachaa jirtu kanarraa fayyuu ni barbaadda. Deemsa ati badii irratti deemaa jirtu kanarraa gara gaariitti deebi'uu barbaadda. Mootummaa Waaqaa dhaaluu barbaadda. Eegasuu koottuedha. Laala koottu seen Waaqayyoon bar maaliif cubbuu hojjettan hin jedhu. Yaa ummata Waaqayyoo maaliif hin deebinee? Maaliif gara daandii Waaqayyootti hin deebinee? Maaliif gara daandii Waaqatti hin dhufnee? Maaliif achumaan balleessitanii, achumaan badii hojjettanii maaliif deebi'uu diddanii? Maaliif dogoggortanii achumatti haftanii? Dogoggoraan maaliif bakkuma sanatti dhumtanii? Kanadha kan jedhu. Kanaaf namni kamiyyuu kana hubatee maal ta'a jechuudha? Laala namni kamiyyuu kana hubatee carraan Waaqayyootti itti dhufnu sa'aatii tokkollee, daqiiqaa tokkollee otoo hin hanqisin sa'aatuma arganneen akka fayyuu dandeenyutti kana hubachuu qabna. Maariyaamis carraan argatte kanadha. Egaa Maariyaam irraa maal hubanna yoo jennu, tokkoffaa kutannoo hubanna. Cubbuu keenya hundarra, cubbuu hojjechaatii dhufneerraa kutachuu, of adda baasuu, of fo'uu, bitamuu danda'uu kana irraa baranna. Ishiin hin kutatte. Qarshii bar duraan itti argatti. Laala ittiin argatti. Jiruu lafaa mijeeffattuu ittiin dandeessi ta'a. Abbaa qabeenyaa ittiin ta'uu dandeessi ta'a. Garuu gonkumaa isa hin barbaanne. Isaan itti deemu abbaa qabeenyaa lafa kanarratti jiru ta'uu hin barbaanne. Abbaa qabeenyaa samiirraa ta'uu barbaadde. Nuyis abbaa qabeenyaa hamma qabeenya kana lafa kanarratti horuu sanatti samiirratti illee akkaataa itti horuu danda'u dandeenyu malachuu qabna. Kana malachuu qabna. Kanaaf bakka gooftaan Waaqayyoon gooftaan Iyyesuus Kiristoos wangeela irratti gaafa kana barsiisu akkana jedheeti jira. Namni qabeenya haga fe'ee qabu, namni maallaqa haga fe'ee qabu yoo lubbuu isaa hin baasne maal isa fayyadaa jedheeti jira. Kanaaf akka Maariyaam sanatti kutannoodhan gara Waaqatti deebi'uun irraa baranna jechuudha. Isheerraa tokko kana baranna. Lammaffaadhan gochaa waarrannu hundumaayyuu amantaadhan gochuu. Maariyaam amantaadhan goote. Laala Maariyaam amantaadhan waan kana gootee jirti. Kanaaf qulqulloonni baay'een isaanii hojiin isaan hojjetan amantaadhan hojjetanii jedhamee kitaaba qulqulluu irratti barreeffamee jira. Keessattuyyuu guyyaa har'aa kana keessatti, walakkeessa qiddaasee keessatti, walakkeessa sirna qulqulleessaa keessatti ergaa Phaawulos uummata Roomeetiif boqonnaa tokko lakkoofsa 15 haga 17 irratti, keessattuu lakkoofsa 17 irratti akkana jedhamee jira. Qulqulloonni hojiiwwan waarratan hundumaayyuu amantaadhan waarratu jedhamee jira. Amantaan ishee hagam akka ta'e hubatteerti. Na fayyisinna, ifama naaf godhinna, achumaan na hidhee na hambisinna hin jenne. Guutumaa guututti akka fayyuu, akka ishii fayyisuu danda'u amanteet biratti deemte. Kanaaf namni kamiyyuu amantaadhan gara Waaqayyootti dhufuu qaba. Amantaadhan ifama Waaqayyoo irraa gaafachuu qaba. Amantaadhan cubbuu isaa luubotatti himuu qaba. Gaafa cubbuu keenya amantaadhan luubotatti himne, Waaqayyoon gooftaan Iyyesuus Kiristoos waan hojjenne, waan badii goone hundumaayyuu nuuf haqa. Kuni amantaadhan ta'a. Nama amaneef ta'a malee nama hin amanneef hin ta'u. Laala ishiin kan amanteef ta'eef malee warra hin amanneetiif hin taane. Kana cimina amantaa irraa ni barannaa jechuudha. Gama sadaffaatiin namni cubbuu hojjeteef imimmaan isaa baafatee bo'u. Eeyyeen gaafa kadhannoo gaggeessinu yoo ilaaltanii jiraattan faarfataan qulqulluun
ለጴንሳ አከዋቅ እዩ ጀደሜ ዳዊት እሚ ማንሳ አክሚቲ ባሴ ቦዋቲ አከጅሩ ወጂ ወጀቴፍ ጩቦ ወጀቴፍ አከሚቲ አከቦይ ኒውበና ጴጥሮስ ካሱ ደንደኛ ጴጥሮስ ዋቀዩ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ የሮ ፈኒፈሙ የሮ ቀበው ኢሳ ገኔ ቱሬ ገሩ ገነ ሰነራ ጋፈ ዳንዲኒት እኒት ደሜ ገኑማ እንሳሱን አከ ኢሳፊ ሚልኮፍኔ ሮቤ በዲ ያከተኤ የናውበቱ ማልጀጤ ትጅራ ኢሚማንሳ ባሴት ቦይጅራ ያዋ ቀዩ ዲፈ መናፍ ጉዲ በዲዮ ጀጤራ ዳንዲ ከትራ ጎሬራ ዋና ትጃለቱ ዲሴ ዋና ንጃለቱ ረቲንዴ ማጅራ ከናፊ ሜድ ኢፈ መናፍ ጉዲ ጀዴ ቦዬ ትጅራ ቦሰናን ዋቀዩን ኢሴ ኢሰድ ኢሴ ጅራ ወንጌለ ማቴዎስ ቡቁና ቁደ ሰደት ለኮፍሰ ቁደኒቲ ቀቤ ጴጥሮሲፍ ዋዳን እኒ ገለሜዩ አችረቲ ዱቢሱ ደንደኝቾ ከናፍ ነምኒ ከሚዩጋ ከነኬ ሰቲ ዋን በረቹ ቀቡ ሆጂ በዲ እኒ ሆጀቴ ከናፍ ጩቡ እኒ ሆጀቴ ከናፍ ቦው ቀባ ማርያም ኢምቦሴ ኢምቦሴ ቦሽቲ ጩቡ ኦፍራ ዲቀቴ ኢሚማንሺቲን ጩቡ ኦፍራ ዲቀቴ ኢሚማንሺቲን ቁልቁሉ ታቴ ኢሚማንሺቲን ዋቀዮ ሚሌ ናዲቅቱ ላላ አባ ጨራታቴ እንኳን ዋቀዮ ተቁ ፊሚቲ እንኳን ከራ ዋቀዮ ትረ ዴሙ ፊሚቲ ኤኙም ቱዩ እሺን ገራ ዋቀብረቲ ሲቅጢሚቲ ይጃኑ ሂንላልቲ ጀደኒ ሂነመነን ቱሬዩ ኡመን ያችጅረን ገሩ እሽን ብረጌሴ ቃማ መለኮት መለኮት ወጅን ላላ ዋቀዮ ተዋህዶለን ኢዘ መከሜ ከነ ወጅን ማልታቴ ጅርቲ ተኮታኤ ወጅን እሳቱቁ ደንዴሴርቲ ጨራ ከን አርገጥርቲ ሪፌንሰ እሺቲን እሰጎክሱ ደንዴሴርቲ ሀገገናቲ ገረዋ ቀዮት አከለያት ሄየም አርገጥርቲ ከናፍ ኢሚማን ኡጋቦን ኒበርባቺሳ ጋፈ ኢሚማን ኡጋ ባፈኔ ቦኙ ዋቀዮኒስ ፉለሳ ገረከኘቲ ዴቢሳ ፉለሳ ገረከኘቲ ፊዳ ቶሌዮ ጀነን ዮ አጀጀምነን ዋን እንኒ ኑትሜ ዋን እንኒ ኑበርሲሴ ዋን እንኒ ኑወቺሴ ዮ ፉደነ ዋቀዮን ፉለሳ ኑት ዴቢሳ አመለ ዋቀዮን ፉለሳ ኑት ሀዴቢሱ ያ ኡመተ ዋቀዮ ጩቡ ኬኛፍ ሀቦኙ ገመብራቲን ኢሰዱማ ማርያም እንተ ፍረትራ ዋን በረኑ ፈዩ ደፍ ገረዋቃ መነዋቃ ዴሙ በከዋቀዮን መቃንሳ ኢትዋመም በቂ ገለኒ ዋቃፍ ኢትዲኤፈሙቲ ዋቀዮ በርባዱ ዴሙ ዋቀዮን በከሁንዱማቱ ጉቱ ሰሚረቲስ ለፈረቲስ ለፋገዲቲስ ገርበከሰቲስ እድዮ ዋቀዮን ሂንጅራን ሂንጅሩ ገሩ እዶን ቁልቁሎኒ በከ ኢሳፍ ጎደኒ መቃንሳ እዶት ካሙ ፎንሳ በከቲ አርገሙ ኢግኒሳ በከቲ አርገሙ ኢመሉን በርባችሳዳ ካናዳ ኢኒ መልቴ መነከሰቲ ተሴ ኢኒግኒ በከ ኢኒ ጅሩቲ በርባዴ ዴንቴ ንዊስ ዋቀዩ ያ በርባን በርባደ ዋቀዩ ማርያም እንተ ፍረትራ በረቹ ቀብና ላላ ዮ ከነ ውበኒ ዮ ከነ በረኒ ሆማዩ ዋቀዮን ዱበቲ ንንዴብሱ የቹዳ ንሲ ንስ ሁንዱ መከየዩ ንሲ መተ የቹዳ ኢዘቁ ማራ ማርያም እንተ ፍረትራ ዋን በረቹ ቀብኑ ሆማዩ ኮሚ አዴምሳ ገረዋቃ ከሰቲ እናዴሙ ኮሚ ወንጅረን ሂን ሶዳን አቲ ዴሚ ጩቦ ጀቴርታ ማሊፍ ገረ ከነቲ ዱፍቴ ዴመሲ በዲ ከንጀዱን ነገኝ ከንከራራ ዳንዲ ዋቀዮራ ዴሙራ
kan ishi unumayu dabarte dufte eyen kallatti addaddatin gafa gara mana waqatti dufnu namoni kararatti nu danqan jira setanni kararatti nu danqu jira kallatti addaddatin demne cubbu kenya akke niqanne cubbu kenyarra bilisa akke imbane akke infayine gara waqatti akke dufne kallatti addaddatin wanti nu danqu jira wanti nu owu jira kanaf isa kanarra dabarre cene demun barbachi sada cete demte achumattu yu abayetu shiratti ge mali kunirkasha baye ni gugurama basi basa isan sana fiadin ishin mo fayina fiade lala kankararatti sber hindemtu hingaltu manakana kesati galu hinqabdu kanjedeni kararatti slone jirabar isa hunduma yu dabarteti lala kana kesati darbuni barbachisa cumbuki yakamitti maddu waqayon hunduma yu imbeka inna hojennu simbeka inna isunu sber imbeka kanaf wan waqayor okate tokkolle injuru kanaf hundumtu kenyeyu kutanno dan imineto gara waqatti akkadufu qabnu nibaranna yechu da kesatuga uya kana kesatti yadannon ishi lala yadannon ishi kesatu boqonnan ishi guya harra kanatti akka yadem akka kabajem menne amanta hala kanatin wogga woggaden qur'an dala bulti ja isa kana yadachu dan ni ollama yechu da harras guya boqonna ishitin akate waqayonis haga addunyantun debertut yedin lala cibina kana kesatti darbu ishitin haga addunyantun debertut maqanke bakka wengelli itti bertifamu hundetti maqanke kae barumsan ni darba yedin kuni wada guddada kuni iddo waqayyo hagam cubumma kenyan hagam nun isin hagam bakka akkanu fkenu dandau hagam akkanu jalatu hagam abbaadi famata usa niubatti nuubanna nuubatti sa yechuda kanaf hundumtu kenyayu cubbu kenya abba cubbu kenya ifamanu fgochu dandau kanatti itti yanne gabine fon gofta yesus kristos fdanne iga gofta yesus kristos fdanne motum masa akkalu heyema waqayyo nufata'u galanni waqaf hata'u